Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Kan nu daawwattan hundi keessanuu bakka jirtanitti salaamtaan teenya ta'uun irraa kaatu isin biraa hageessu isin jenna. Asitti nu dhiyaadhaa viidiyoo haariyaan. Viidiyoon arraa kun akkamii? Yoo jettanii na gaafattan. Viidiyoo arraa kun viidiyoo duraan itti na barattaniin adda. Akkam jechuudha gaa addaan. Durarratti osoo viidiyoo keenyaan eegalle Nuti eenyu? Ee nuti eenyu? Ee ati? Ati eenyu? Arraan tana yuutiyuubara Oromoo tiraahin dubbachuu deema. Yuutiyuubara Oromoo tirraa maaliin jedhu deema? Waanumaan jedhu deemuun ja'a. Yoo koflarraa as garagallee dhugaa dubbanne yuutiyuubaroota Oromoo maasha Allah dhalaa fi dhiira jidduu. Ogguu yuutiyuubara Oromoo jennee waa hedduutu sammuu keessan keessa dhufa. Ogguu yuutiyuubara Oromoo jennee dubbannu. Yuutiyuubaroonni Oromoo gara hedduutti adda bahan. Kan nama gargaaru, kan nama kofalchiisu, kan nama dararu, kan nama kana faayidaa kennuuf. Tokko tokkos ta'aniituma eenyu du'e, eenyu jira, sun maal dalaga, eenyu wal fuudhe, eenyu qaanyeessina, maal je'e, maal jette. Fiiqa diraamaa garagaraa nu dalagu, fiiqa reakshinii dalagu, oduu mootummaarraa haasa'u, kan geemii taphatu, kan folokkii maru. Tokko tokkos yuutuubii ofumarraa banate malee yuutuubaran jedhamu. Yuutuubaran jedhamu. Viidiyoon har'aa kun yuutuubaroota Oromoorraa dubbata. Ammoo isaan hundaa miti. Harkan kan yeroon hin dhumne, sabri dhabnaa yeroon hin dhumte. Yuutuubaroota Oromoo hamtuu hin qaban. Kan hamtuu qabus tantuma isaatii itti geeffate. Waan fedhe haa taatu tantuma isaatii itti geeffate warri hamtuunis. Yuutuubara Oromoo hedduutu jira. Adda addaatu jira. Hariyaatti yookiin kaameraa akka itti waraaban waa hedduutu jira. Ediitiin isaanii kasi gammachiisu. Yuutuubara jechuun nama reaaktiin dalage much as baatee viidiyoo adda addaa maanaa hin qabne yookiin faayidaa namaa hin qabne yookiin erga namaa hin qabne keessee ani yuutuubara jedhu hin jedhamu. Yuutuubara jechuun nama dandeettii qabu, nama sammuunsaa banaa yaada adda addaa qabaachuu qabda. Haasawaan dandee'a yuutuubaraan ta'uu fadhaa hin taatu. Kaameraan qaba yuutuubaraan ta'uu qaba hin taatu. Yuutuubaratti mul'adhe yuutuubaraa hin taatu. Yuutuubara jechuun seera isaa guutuudha. Viidiyoon kun akka yuutuub itti banattu yookiin akka seera yuutuub itti guuttu si himutti hin jiru. Akka yuutuubara itti taatu si himu jira. Namni hundi yuutuuba banatu ni danda'a. Ammoo namni hundi yuutuubara ta'uu hin danda'u. Namni hundi viidiyoo waraabuu ni danda'a. Ammoo namni hundi viidiyoo bareedaa waraabuu hin danda'u. Namuu haasa'uu ni danda'a. Ammoo ka haasa'u hundi yuutuubara ta'uu hin danda'u. Maali? Numa haasa'ina. Osoo yuutuuban bananne seera isaa barachuu qabda. Osoo makiinaan bananne akka itti oofan barachuu qabda. Mi mi dhuguma dhugaa miti. Yuutuubara jechuun nama sammuu isaatiin yaada fide. Yuutuubara jechuun nama seera yuutuubaa eeggatee waan namaa hin dalagne. Akkamitti waan namaatiin hin dalagan? Akkam jechuudha gaa waan namaa fudhattee hin dalagne. Nama tokko tokko jira viidiyoo yuutuuba seeneeti viidiyoo irraa buufatee yuutuuba isaarra kaayata. Deebi'ee ani yuutuubara ifiin jedha. Akkasitti yuutuubara ta'uu hin dandeessu. Yuutuubiinis hin qeebalu. Yoo kaameraa waraabuu hin dandeenye yuutuubara ifiin jedhuu hin dandeessu. Akkumaan duraan isin hin jedhe namni hundi yuutuub banachuu hin dandeenya ammoo namni hundi yuutuubara ta'uu hin danda'u. Yuutuuba banattee viidiyoo adda addaa itti gadhiisuu ni dandeessa ammoo viidiyoo babbareedaa itti gadhiifte akkasitti yuutuubara ajaa'ibaa ta'uu dandeessa. Akkami yoo naan jettee na gaafatte. Viidiyoo waraabuu, viidiyoo ediitiin godhuu, viidiyoo guu waraabdu seera bareedaa, seera nama gammachiisa hordoftootaaf waraabuu. Deebitee sagalee ta'e qulqulleessitee akkasitti hordoftootni akka gaariitti si dhagayan. Deebitee eega viidiyoo martee yaada bareedaa martee qopheessite deebitee ugguu ediitiin gootu. Kalaaraa fi sagalee qulqulleessitee effektii adda addaa itti ida'uu qabda. Okay tokko tokko dhufee na gaafata. Viidiyoon mara ediitiin akkuma harkattiin godha gadiin dhiisa naaf laalama. Okay yuutuubara ta'uu dandeessa. Akkuma fuuldura sii ta'e. Ammoo yuutuubara jijjiirama fiduu dandeessu hin taatu. Dhugaadha. Nama ugguu yuutuuba eegalu humaan beeku. Ammoo ugguu taraas akka yuutuuba irraa faayidaa argatte dandeettii argatte khalaas seera isaa baratte jijjiirtee waan adda addaa baruu qabda. Jijjiirama fiduu qabda. Akka ugguu namni tokko si ilaale if keessatti jedhu. Viidiyoon kun nama waa beeku tokkotu dalage. Namni siin hin je'in homaa hin beektu. Ugguu waan takka hojii tee taate dirqama sirratti barachuun. Ugguu viidiyoo takka dalagdu itti dadhabii hamilee itti fudhadhu akka gaarii dalagi. Maaliif yoo jettan aartii Oromoo yuutuubara Oromoo ol ka'uu qabna. Yuutuubaroota Arabaa yookiin yuutuubaroota addunyaa kanarra jiran laallee bakka isaanii geenyee bira dabruu feena. Alhamdulillah yuutuubaroota Oromoo sah bakka gurguddaa ka gahan hin jiru. Ammoo viidiyoo babbareedaa viidiyoo si gammachiisa. Warreen gadhiisan viidiyoo faayidaa qabu. Warreen gadhiisan ni jira. Ka viidiyoo isaatiin garaa si dhukkubsus numa jira. Yuutuubaroota tokko tokko jira. Maasha Allah, viidiyoon isaanii, qualityn isaanii, kaameraa akka itti waraaban yookiin editiin isaanii wow. Ammoo subscribeiin isaanii xiqqaadha. Yuutuubaroota jira, viidiyoo waraabuu hin danda'an yookiin editing godhuu hin danda'an. Subscribeiin isaanii guddaadha. Akkasumatti warreen reaction dalagan yookiin warreen diraamaa dalagan yookiin warreen vlog dalaganii biyya adda addaa dhaqanii waan adda addaa waraaban, itti fufaa isiniin jenne. If jabeessaa, wal jabeessaa, jajjabeessaa. Yuutuubara Oromoo jechuun bakka guddaa gahuu qaba. Baradhaa, waa hedduu itti daadhaa, kaameraa akka itti dalagan, editing akka itti godhan yookiin akka coloraa fi waan adda addaa dalagan, sagalee akka itti qulqulleessan, waan kana hunda barannee akkasitti deebi'uu dandeenya. Yuutuubara jechuun mush maallaqa bichaa miti. Yuutuubara jechuun aartii Oromoo ol qabuu qabna. Hedduu takka gugguu isin raabannee nuti waa hedduu dalagu jirra, waa baratu jirra, itti ida'u jirra. Akka isiniif viidiyoo adda addaatiin yookiin waan quality qabu yookiin waan isin gammachiisan as garagaluu dandeenya. Nuti shi dandeenya. Akkanumatti kaameraa dura teenye waan adda addaa dalagu, ammoo nuti react bareedaa yookiin quality bareedaa, kaameraa akka itti dalagamu yookiin akka editiin itti dalagamu, filmoota waan gurguddoo akka itti dalagamu san hunda barachuu qabdan. Mushi yuutuubara jechuun bakkuma kee, bakkuma irraa eegalteerraa hanga miliyoona meeqa geessuu bakka ta'e taa'uu dandeessu yoo yuutuubaroota arabaa kana ilaalle. Subscribeiin isaanii 10,000 dabarraan yuutuubiin isaanii jijjiirama fida. Karaa qualitytiin, karaa kaameraa maruutiin, karaa editingiitiin. Maaliif yoo jettan, sammuu qaba. Yuutuubarri quality xiqqaan hin eegalle hin jiru. Ammoo ogguu hordoftoota guddaa argate yuutuubni isaa if jijjiira. Akkasuma hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, har'aan tana viidiyoo kanaan isiniin jaaladhe akkaan isiniin gahu. Warreen narraa aartan viidiyoo kanarratti, warreen naaf gammaddan commentii jalatti naa barreessaa yaada adda addaa. Akkasuma viidiyoo kana like godhaa, channel kana yoo haaraa taateef subscribe godhii, share godhii. Akkasumatti waan haaraan, waan adda addaan wayi gadhaa isiniin jenne. Hedduu takka isin jaalanna. Yuutuubaroota hundinuu, yuutuubaroonni keenya, hedduu takkaan isin kabaja, hedduu takkaan isin jaaladha. Isin hundinuu xiqqaa guddaa keessanuu matarra naa jirtan, bakka jirtanitti salaamtaan rabbi isin biraa gahu isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nageetti nu jiraadha.